Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota maatii Meelbasaayikd. An Dr. Daawitii Meelbasaayikdii wajjin hakiima yaala sammuuti. Sagantaarraan waa'ee ariitiin yaaduu yookaan saffisaan yaaduu ilaalla. Ariitiin yookaan saffisaan yaaduun maal akka ta'e, hiikoonsaa maal akka ta'e, qulqullummaa fi sirrummaa yaadaatii wajjiniin walitti dhufeensa inni qabu ni ilaalla. Faayidaalee fi miidhaalee ariitiin yaaduun qabu ni ilaalla. Dhumarratti ariitiin yaaduu ofii dabaluudhaaf, saffisa yaadaa ofii fooyyessuudhaaf amaloota nu gargaaran torban isinitti hima. Barnoota bu'aa qabeessa akka irraa argattan abdiin qaba. Na hordofaa. Ariitiin yaaduu sammuu yeroo jennu dandeettii odeeffannoo pirooses gochuu sammuu jechuu keenya. Ariitii sammuun ittiin odeeffannoo qaamota miiraa keenya irraa fuudhuun odeeffannoo sanatti hiika kennee deebii itti kennu jechuu keenya. Fakkeenyaaf kubbaa lafatti yoo arginu irra keessa yoo ilaallu piroosesiin kun salphaa fakkaata. Kubbaa lafatti argine waan kan biraan qabu kubbaa argine jennee madarbina. Dhugaasaa yoo ilaalle garuu hijiin arga malee nu hubatu. Hubachuudhaaf wanti nuyi argine kun kubbaa ta'uusaa beekuudhaaf xiyyi ifaa kubbaa kanarraa ka'uudhaan niwuroonota ijaa keessa darbuun gara sammuu keenyaa ga'u. Sammuun keenyas xiyya ifaa bifa ergaa niwurooniitiin gara isaa ga'ee kana xiinxaluudhaan wanti nuyi lafatti argaa jirru kun wanta inni kanaan dura beeku kubbaa wajjin kan wal fakkaatu ta'uusaa hubachuudhaan kubbaadha jedhee hiikatti kenna. Kanaan haa dhiitamuu yookaan irraa goramee haa darbamuu jechuudhaan ergaa dabarsaa deebiitti kenna. Egaa akka murtoo isaatiitti qaamolee murtoo kana raawwatanitti ergaa dabarsa. Fakkeenyaaf dhiituudha yoo ta'e murtoonni dabarsee ergaaleen kun gara ija keenyaa ga'u akka nuyi bakka kubbaan kun jiru seeraan ilaallee qiyyaafannuuf akkasumas ergaan gara onnee keenyaa deema. Akka onneen keenya qaamolee murtoo sammuun dabarsee raawwataniif dhiiga gahaa ta'e erguuf fakkeenyaaf gara maashaalee keenyaatti dhiiga erguuf sammuun ergaa gara onnee keenyaatti erga jechuudha. Ergaa kan biraan gara maashaalee keenyaatti kan dhaqu. Maashaaleen keenya koordineet of godhanii kubbaa kana seeraan akka dhiitaniif ergaan sammuu keenyarraa isaan ga'a jechuudha. Egaa ariitii hojii sammuu yookaan ariitii yaaduu sammuu yeroo jennu yeroo xiyyi ifaa kubbaa sanarraa ka'uudhaan gara ija keenyaa dhufuun ergaa taatee gara sammuu keenyaatti ergamtuu jalqabee haga dhiitamuu kubbaa sanaatti yerootti fudhatee jechuu keenya. Ariitiin hojii sammuu yookaan saffisni yaaduu namaa giddu galeessaan gara kiiloomeetira 280 sa'aatiitti yoo ta'u haga kiiloomeetira 450 sa'aatiitti gahuu danda'a. Kanarraa akkuma hubattan saffisni hojii sammuu namaa dandeettiin saffisaan yaaduu namaa namatti garaagara. Namni tokko saffisaan yeroo yaadu kaan ammoo suuta yaada. Dandeettii saffisaan yaaduu qabaachuun dandeettii daddafanii dubbisuu namaa kenna, dafanii waa hubachuu namaa kenna, akkasumas dandeettii daddafnee ariitiidhaan rakkoo nu mudateef murtoo kennuu nuuf laata. Sababa kanaan namootni dandeettii saffisaan yaaduu qaban saffisni yaada isaanii, saffisni sammuu isaanii fooyya'aa ta'e, miira fooyya'aa ta'e, ofitti amanamummaa fooyya'aa ta'e qabaatu. Akkamittiin saffisa yaaduu ofii, saffisa hojii sammuu ofii ariifachiisuun dabaluun danda'ama ree? Yeroo hundaa gaafa waa'ee ariitiin yaaduu sammuu yaadnu waa'ee qulqullummaa yookaan sirrummaa yaada sanaa fi bu'a qabeessummaa murtoo keenyaa tilmaama keessa galchuun baay'ee barbaachisaadha. Sammuun namaa yeroo mara ariitii fi sirrummaa qulqullummaa yaadaa akkasumas murtoo wal madaalchisee adeema. Yookaan egar malee saffisa yaaduu keenyaa, saffisa hojii sammuu keenyaa daballe sirrummaan yookaan loojikaal ta'uun yaada keenyaa rakkoo keessa gala. Murtoo dogoggoraaf nu saaxilaa jechuudha. Kanaaf saffisni yaadaa keenya yookaan hojiin sammuu keenya gar malee saffisuu qofaasaa faayidaa nuuf hin qabu. Inumaayyuu nu miidhuu danda'a malee. Kanaaf gaaffii guddaan ariitii yaadaa qofatu hin ta'in qulqullummaan itti dabalamee sirrummaan murtoo sanaatti dabalamee akkamittiin hojii sammuu fooyyessuun danda'amaadha. Kanaaf kan gargaaran maloota torban isinitti hima. Inni jalqabaa idileen sammuu ofii hojjisiisuudha. Sammuun keenya walitti dhufeenya seelii sammuu yookaan niwurooniitiin hojiisaa hojjeta. Ergaan niwuroonii tokkorraa gara niwuroonii biraatti daddarbuudhaan yaadni kan yaadamu, kan waa baratamu, miirri nutti dhaga'amu, kan ittiin nutti dhaga'amu, wanti baratame kan yaadatamu. Gaafa nuti waan haaraa barannu walitti dhufeenya niwuroonota haaraatu uumama. Gaafa nuyi wanta duraan beeknu shaakallu irra deebinee yaadannu walitti dhufeenyi niwuroonota sanaa jabaataa deema. Akka bu'aaleen qorannoo niwurosaayinsii agarsiisanitti niwuroonotni irra deddeebiin ergaa wal harkaa fuudhan hariiroon isaanii jabaachuu keessa ba'ee ariitiin ergaa wal harkaa fuudhu isaanii ni dabala. Kanaaf saffisa yaaduu keenya dabaluudhaaf hariiroo niwuroonotaa haaraa uumuu kan jiran jabeessuu irratti xiyyeeffachuun nurra jiraata. Wantoota hariiroon niwuroonota gidduu jiru akka jabeessan godhan akkasumas haaraan akka uumaman godhan gochuu irratti
xiyyeeffachuun nurra jiraata jechuudha. Mee fakkeenyaaf wantoota akkamiitu hariiroo niwuroonotaa jabeessuudhaaf nu gargaara isa jedhu haa ilaallume. Hariiroon niwuroonota already jiranii jabeessuudhaaf wantoota baranne ogummaa keenya irra deddeebi'uudhaan shaakaluudha kan nurraa eegamu. Of qoruu irra deddeebiidhaan yaadachuu akka isaan nurkaan banne irra deddeebinee gochuutu nurra jiraata jechuudha. Herregootuma muraasa guyyaadhaa guyyaatti nu mudatan ituu kaalkuleetariin fayyadamin, maashiniituun fayyadamin, bilbila keenyatuun fayyadamin hojjechuun hariiroon niwuroonota keenyaa kanaan dura uumaman akka isaan jabaatan taasisa. Akkasumas bilbila namootaa sammuu keenyatti yaadachuu yaaluun shaakaluun hariiroon niwuroonotaa akka isaan jabaatan dandeettii yaadachuu keenyaas ariitiin yaaduu keenyaas akka inni fooyya'u taasisa. Kan biraan hariiroo niwuroonota haaraa akkamittiin uumnaadha. Hariiroo niwuroonota haaraa uumuudhaaf yeroo hundumaa waan haaraa barachuu danda'utu nurra jiraata. Fakkeenyaaf meeshaalee muuziqaa, ogummaa harkaa garaagaraa, afaan garaagaraa barachuun akka isaan hariiroo niwuroonota haaraa uumuudhaaf nama gargaaran qorannoo baay'eetu agarsiisa. Kanaan immoo saffisa yaaduu keenyaa, saffisa hojii sammuu keenyaa akka isaan fooyyessanidha qorannootni kun kan agarsiisan. Egaa sammuu keenya idileen fayyadamuun ariitii sammuu keenyaa dabaluurra, dandeettii saffisaan yaaduu keenyaa dabaluurra darbee dhibee irraanfachuurraa akka nu ittisu qorannaalee baay'eetu agarsiisa. Lammaffaan sochii qaamaa idileen gochuudha. Dhibeewwan marsaa dhiigaa, rakkoon onnee, ol ka'uun dhiibbaa dhiigaa fi kolesteroolii dhiigni gahaan gara sammuu keenyaa akka hin seenne taasisu. Kanaan hojiin sammuu keenyaa akka inni daanga'u, dandeettiin ariitiin hojjechuun sammuu keenyaa akka hir'atu taasisu. Sochii qaamaa aerobic exercise jedhaman kan sirna hargansuu fi marsaa dhiigaa fooyyessan idileen guyyaatti yoo xinnaate daqiiqaa 30 haga 60 torban keessaa guyyaa 3 haga 5tti hojjechuun dhiigni yookaan oksijiinii gahaan gara sammuu keenyaa akka deemu taasisa. Kanaan hojiin sammuu keenyaa, saffisaan yaaduun sammuu keenyaa akka inni dabalu taasisa. Kana qofaa miti miira gaarii mirqaana keessa akka taanu nu taasisuudhaan hojii sammuu keenyaa ni fooyyessa. Aerobic exercise kan jedhamu kun sochii qaamaa akkamiiti yoo jenne daddafanii miilaan deemuu yookaan walk gochuu ta'uu danda'a. Akkasumas somsoomaa yookaan suuta fiiguu, akkasumas funyoo utaaluu ta'uu danda'a. Sadaffaan idileen hirriba boqonnaa qabu rafuu. Hirribni yerootti sammuun of haaressu, of qulqulleessudha. Sammuun hirriba keessa hariiroo niwuroonota yeroo namichi dammaqaa ture keessa uumaman irra deebi'ee ilaaluun kan ariitiin uumaman barbaachisoo kan hin taane ciree baasa. Kan jabaachuu qaban jabeessee, qixeessee yaadachuuf akka isaan tolanitti kaa'a. Kun dandeettii yaaduu keenyaa, odeeffannoo xiinxaluu keenyaa fooyyessa. Kanaaf yeroo mara hirriba qulqulluu ta'e guyyaatti sa'aatii 6 haga 8 rafuun saffisa hojii sammuu keenyaa fooyyessuu ni dandeenya. Afraffaan muddama sammuu yookaan dhiphuu ofirraa ittisuudha. Muddamni yookaan stresiin giddu galeessa ta'e rakkoo fuulduratti nutti dhufu yaaddofnee har'a akka hojjennuuf keemikaalota dammaqsituu ta'an anniisaa nuuf kennan maddisiisuudhaan hojii kana akka hojjennuuf miira nu gargaarudha. Fakkeenyaaf qormaata fuulduratti nutti dhufu yaaddofnee har'a akka qayyabannuuf muddama yookaan stresii giddu galeessa ta'e nu barbaachisa. Muddamni sammuu kun giddu galeessa yoo ta'ee fi yeroo muraasaaf yoo ta'e faayidaalee akkasii haa qabaatu malee hammaataa yookaan siiviyer yoo ta'uu fi yeroo dheeraadhaaf namarra kan turu yoo ta'e fayyaa sammuu fi qaamolee keenyaatiif miidhaa guddaa qaba. Keessattuu keemikaalotni muddama kana nutti dhageessisuuf anniisaa nuuf kennuuf maddan kun yeroo dheeraa gaafa qaama keenya keessa turan niwuroonota sammuutti summii ta'uudhaan ni ajjeesu. Hariiroo niwuroonotaas akka isaan ciraman taasisu. Kanaan ariitiin hojjechuun sammuu akka inni danqamu, saffisaan yaaduun keenya booddeetti akka deebi'u nu taasisu jechuudha. Kanaaf saffisa yaaduu keenyaa turfachuudhaaf, saffisa hojii sammuu keenyaa eeggachuudhaaf yeroo mara dammaqinaan muddama sammuu yookaan stress ofirraa ittisuun hedduu murteessaadha. Shanaffaan dhibee marsaa dhiigaa ofirraa ittisuu yookaan yoo qabaatan yaalamuudha. Wantoota hojii sammuu danquu danda'an keessaa tokko sammuun dhiigaa fi oksijiinii gahaa ta'e dhabuudha. Dhibeen marsaa dhiigaa kanneen akka dhibee onnee, ol ka'uu dhiibbaa dhiigaa, dhiigni gahaan oksijiinii gahaa wajjin gara sammuu keenyaa akka hin geenye taasisu. Kanaan ariitii hojii sammuu daangessuu darbee dhibee irraanfachuu fi kabiroodhaaf illee nu saaxiluu danda'u. Kanaaf yeroo yeroodhaan dhibee kanaaf qoratamuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo dhibeen kun nurratti argames haalaan yaalamuun gorsa hakiimota keenyaa fudhannee hojiirra oolchuun ariitii sammuu keenyaa eeguudhaaf, saffisa yaaduu keenyaa dabaluudhaaf baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Ja'affaan soorata madaalamaa soorachuudha. Sammuunis akkuma qaamota keenya biroo soorata madaalamaa isa barbaachisa. Kanaaf soorata sammuu keenyaaf malan soorachuu kan sammuu keenya miidhan avoid gochuun yookaan dhiisuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Wantoota hojii sammuu keenyaa miidhuu danda'an keessaa inni jalqabaa dhugaatii alkoolii baay'isuudha. Dhugaatii alkoolii amaleeffachuun hirriba namaa jeequun rakkoo marsaa dhiigaa fiduun akkasumas niwuroonotatti summii ta'uudhaan
dandeettii hojii sammuu ariitiin yaaduu namaa doomsa. So ariitii yaada ofii fooyyessuudhaaf, saffisa sammuu ofii turfachuudhaaf alkoolii fi wantoota wal fakkaatan irraa fagaachuun baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas tamboo yookaan sijaaraa aarsuu dhiisuun illee dandeettii hojii sammuu namaatiif murteessaa akka ta'edha qorannoolee baay'een kan agarsiisan. Torbaffaan hariiroo hawaasummaa fuulleen qabaachuu. Hariiroo namaa wajjinii kan bilbilaan godhamu, sooshaal miidiyaan godhamu, caalaa kan fuulleen godhamu dandeettii ariitiin yaaduu namaa akka fooyyessu qorannoolee baay'eetu agarsiisa. Sababiin isaa gaafa bilbilaan yookaan sooshaal miidiyaadhaan nama wajjiniin walitti dhufnu hariiroo goonu wantoota gaafatamneef yookaan waan nutti dubbatameef suuta yaadnee yeroo fudhannee deebisuudhaaf carraa qabaanna. Kun immoo suuta yaaduu sammuun suuta hojjechuu nu shaakalchiisuu jalqaba. Gaafa hariiroo nama wajjinii fuulleedhaan goonu garuu miira fuula isaanii irra mul'atu. Dubbii isaanii, sochii harka isaanii, sochii qaama isaanii hundumaa hordofaa goona waan ta'eef wantoota kana hundumaa pirooses gochuudhaaf sammuun saffisaan hojjechuutu irra jiraata. Kanaan saffisa sammuu keenyaa akka turfannu dandeettiin saffisaan yaaduun keenyaa akka inni nuu turu, nuu dabalu, nuu taasisa jechuudha. So walumaa galatti ariitiin yaaduu yeroo jennu ariitiin hojjechuu sammuu, odeeffannoo pirooses gochuu sammuu jechuu keenya akka ta'e ilaalleerra. Ariitiin sammuu yookaan saffisaan yaaduun qulqullina yaaduu fi murtoo kennuu alatti qofaasaa faayidaa akka hin qabne, dandeettii saffisaan yaaduu ofii dabaluu gaafa yaadnu qulqullina yaada keenyaas, qulqullina murtoo keenyaas, sirrummaasaas tilmaama keessa galchuun barbaachisaa akka ta'e, sochii qaamaa idileen hojjechuun, sammuu ofii idileen shaakalchiisuun, hojjechisiisuun, hirriba boqonnaa qabu argachuun, fayyaa marsaa dhiigaa ofii eeguun, akkasumas dhiphuurraa of ittisuun amaloota wantoota saffisa yaadaa keenya, saffisa hojii sammuu keenyaa fooyyessan, tursan, dabalan ta'uu isaanii ilaalleerra. Egaa barnoota gaarii akka irraa argattan abdii guddaan qaba. Waan dhaggeeffattaniif galatooma. Kanneen Meelbaa Saayiktiif keessummaa taatan subscribe godhaa. Namoota dhimmitaniifis akka ga'u share godhaa. Yeroo biraa sagantaa biraadhaan haga wal arginutti nagaan turaa.